Rabbiin Rabbiin addunyaa fi akhiraa uumeef, wanta Rabbii addunyaa tana gubbatti nu uumeef san Qur'aana keessaa arkanna waan ta'eef, hadiisa Rasuula alayhi salaatu wasalaam keessaa arkanna waan ta'eef, niyyaa keenya sirreeffannee xurii adda addaa irraa qalbii teenya qulqulleeffachuu qabna dura irratti jechuudha. Kanatti aansuudhaan ammoo yeroo hunda sodaa Rabbii qabaachuu nurraa barbaachisa namni Qur'aana Rabbii baratu. Namni immoo kalaama Rabbii yeroo hunda haasa'u, namni haasawa Rabbii dhaggeeffatu maali, namuma Rabbii wajjin walitti haasa'u jiru jechuudha, obboleessa kiyya. Kanaafuu bar qaraati sana eega eegaltan ammaas addaan muruun isin barbaachisu, yoo haajaan jabduun dhufte qofa malee eegaltee jidduun dhiiftee jidduun maal gootee akkas akkasii miti jechaadha. Wallaahi nuti immoo yeroo teenya yeroo silaa barannu keessa akka isin mijaa kanatti nuuf hin mijjooyne. Maali, nama bira taa'aati sheekarraa barannus guyya guyyaan barbaadaa bakka inni deemutti hajaa isaatti jala deemnee akkasitti irraa barachuu turre. Warri nuun duraa inuu nu daran akkasumatti maasis haallinis kan mijjaa'isus jira, kan hin mijjaa'inis jira. Namuu kuma keessa dabretti keessa dabree barate jechaadha. Isin ammoo nama waan kana ammaa gara uummataatti dabarsu waan taataniif, nama immoo teknooloojiidha wajjin deemu waan taataniif, akkanuma qaraatanii keessa kutuu qofa odoo hin ta'in keessa lallaaluun jiraachuu qaba. Yeruma hundaa'uu xiinxaluun jiraachuu qaba, obboleen kiyya wallahi. Quraana keessa yoonii fi tadabburriin jiraatin faayidaa guddoo handilasii irraa argatuun hin danda'amu. Tadabbura walirra Rabbiin fahmii nama kanaaf kenne, walirra Rabbiin ammaasis yeroo isaatti fayyadamuu sanaaf namaaf kenne, Rabbitti kadhachaadha. Namni ilmii barbaadu yeruma hundaa'uu du'aa irraa duwwaa ta'uun hin barbaachisu. Akkasitti waan kana niyyaa keenya sirreeffannee eegaluu qabna insha Allah. Kanatti aansuudhaan mee hanga tokko hanga danda'ametti qiraatii bara 1436ffaa ji'a 12ffaadhaa, amma Muharram dhufuudhaaf malee nafne jechaadha. Galgala 24ffaadhaati jechuu har'aan sana. Kanarratti wanni waliin haasofnu insha Allah wani ilaallu har'aaf suuratul Faatihaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سورة الفاتحة، boqonnaa Alfaatihaadhaati. Jechi suuraa jedhu hiika afaan keenyaatitti akka ammayyaatitti boqonnaa jedhamuudhaan fassarama jechaadha. Jechi waalaikum salaam suuraa jedhu eessarraa ka dhufe jennee yooniif ilaallu, gariin maal jedhan, su'uri jecha ji'urraa dhufe. Su'uri jechi ji'u hambaa jechuudha. Suuri ka ji'u san suwar ka ji'urraa yooniif dhufe immoo maal jechuudha? Dallaya yookiinis gibbii akka jedhamu san. Amma immoo walumaa galattuu wanni inni beekamu maali? Boqonnaa Alfaatihaadha jechuu. Jechi Alfaatihaa jedhu maal jechuudha mee? Eegaltuu jechuudha. Fataha yaftahu, waan takka bane, eegale, itti seene jechuudha. Suuraan Faatihaa tunii fi Qur'aanaaf jalqabarra jirti waan ta'eef, isiitiitu immoo suuraa jalqaba buute jechuu odoon ta'in, yeroo Qur'aana bantu asirraa eegalta jechuudha. Suuraan tuni maqaan isiidha Alfaatihaa qofa odoon ta'in maqaa hedduu yookiinis baay'ee qabdii jedhan. Suuratul Faatihaan as-salaatis ni jedhamtii jedhan, isummaanuu salaatumatti waamamti jechaadha. Ergamaan alayhi salaatu wassalaami hadiisa sahih keessatti Rabbi irraa himee jechuu, hadiisul qudsii wanta Rabbi irraa nuuf gara keenyatti dabarsan keessatti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal je'e? Qasamtu salaata beynii wa beyna abdiyya. Salaata inni jiru sun Faatihaa jechuu jedhan. Maaliif jennaan, salaannummaanuu Faatihaa malee ta'u waan ta'eef. Laa salaata liman lam yaqra. Bifaatihatil kitaabi. Yeroo gabrichi alhamdulillahi rabbil aalamiin jee, hamidanii abdii je'a jedhan, Rabbiin gabrichi kiyya na faarse. Arrahmaan irrahiimi maaliki yawmiddiin hoggaa jee, arrahmaan irrahiimi yeroo jee, asnaa alayya abdii, gabrichi kiyya faaruu tiyya deddeebise, irra deddeebi'e jechaadha. Maaliki yawmiddiini hoggaa jee, majjadanii abdii, gabrichi kiyya na guddise je'aa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu jechuun ammoo haadaa beeynii wa beeyna abdii jee jedha Rabbiin. Kuni jidduu kiyyaa fi jidduu gabricha kiyyaatti jechuudha. Maaliifi? Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Rabbiif waadaa yookiinis ahdii seenu jira jechaadha inni kun. Iyyaaka na'buduun suma qofa gabbarra, wa iyyaaka nasta'iinu suma qofa gargaarsifannaadha. Nuti ummanni muslimtootaa kan gabbarru suma malee waan biraa takka illee hin gabbarruudha. Kan gargaarsifannus suma malee waan biraa hin gargaarsifannuudha. Kun imma ahdii jidduu Rabbiitii fi jidduu gabrichaati. Gabrichi Rabbiif ahdii seenu jira yeroo kas jedhu. Mee wanni kun wallahi baay'ee nama saalfachiisa. Salaata keessatti akkas jettee yeroo achi deemtee immoo hoo nama biraa yaammatte, makhluuqa yaammatte, wanta biraa yeroo gabbarte waan hin fakkaanne kun ahdii Rabbiif seente san diiguu jechuu. Namni salaatu hundi, namni Faatihaa qara'u hundi Rabbiif waadaa seenu jira jechaadha. Ihdina siraaxa almustaqiima siraaxa alladhiina irraa hanga dhumaatitti kun immoo tan gabricha kiyyaati jedhe. Sa'alanii abdii wali abdii maa sa'ala, gabrichi kiyya na kadhate, gabricha kiyyaaf wanni inni kadhate haa ta'uufi je'a jedhan Rabbiin. Amma saniifuu Faatihaan iddoo sadiitti idda qoodamte jechaadha. Garri jalqabaa kan Rabbii yoo ta'u, garri immoo walakkaadha iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinuun Rabbii fi gabricha jidduutti yoo ta'u, ihdinaarraa hanga dhumaatitti gabrichumaaf jechaadha. Saniifuu Faatihaan waan guddaa if keessaa qabdi. Isummaanuu maqaa isii keessaa tokko akkuma amma Faatihaa jenne, akkuma salaataas jedhamti jenne, Ummul Qur'aan jedhamti. Harmee Qur'aanaa yookiinis bu'uura Qur'aanaa, haadha Qur'aanaa jechuudha. Wanti Qur'aana keessatti gargar adda bahee jiru isii keessatti walitti qabamee jira. Waa hedduu if keessaa qabdi jechuu Faatihaan. Gabaabumatti isiin maal taatee argamte jechuudha, akkuma haadhaati Qur'aanaaf. Isummaan tun Ummul Qur'aanis jedhamti jenne, Shaafi'aas ni jedhamti jaan. Maaliif jecha yeroo dhukkuba tokkotti qaraate asummaan dhugoomsite taanaan sababa saniin Rabbiin dhukkuba san ni fayyisa. Akkasuma ammaafis dhukkuboota qalbiidhaa kan jiru shakkii fi shirkii fi munaafiqummaa fi kana kana hundaaf dawaa waan taateef Shaafiyaa jedhamti jechuudha. Akkasuma ammaasis maqaan isiidhaa sab'ul masaanii jechuudhaan hadiisuma sahih keessatti dhufee jira ammaas maqaan isiidhaa. Sab'ul masaanii jechuun suuraa keeyyata torbaatan salaata keessatti deddeebitu jechuu. Masaanii jechi jedhu irra deddeebi'amtee amma amma qara'amuu si rakaata hunda keessatti jechaadha. Sanirraa kan ka'e sab'ul masaanii akkas jennee hiiknaa. Gariin ammoo masaanii jechuun, sab'ul masaanii jechuun suuraa aayata torbaa keeyyata torbaa lama keessaa takka jechuu isiin. Suuratul Maa'uuniinis keeyyanni isaa torba. Faatihaanis akkasuma keeyyanni isiidhaa torba. Bismillahir Rahmaanir Rahiimidhaa wajji lakkoofnee sanii wajji torba taati. Warri gariin ammoo bismillah irraa dhiiseeti bakka ghayril maghduubii kanatti aayata godhee sanii wajjin torba godha. Santa sanii isiniitiitu keeysa deemee laallata. Saniifuu Faatihaan maqaa hedduu qabdi. Al-Faatihaa jenne, As-Salaat, Ummul Kitaab, Shaafiyaa, akkasuma ammaafis Sab'ul Masaanii jedhamuudhaan beekamti. Wa aayatuhaa keeyyattoonni isiidhaa sab'un torba, isiin keeyyattoota torba qabdi jechuudha. Nazalat ni buute ba'dal muddassir eega suuraa ba'dal muzammil eega suuraa. Muzammiliihi buutee jedhan isiin tun. Naam. Bu'iinsi siidhaa suuraa san booda jechuudha. Amma keeyyata 7 ta'uudhaan wajjiin wanta Qur'aana keessatti gargar adda bahee jiru hunda if keessatti hammattee jirti jenne insha Allah gad deemnee laalla. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Qur'aana odoon eegalleen dura a'uudhu billaahi tiitu dura darbuu qaba. A'uudhu niin tikfama. Ey a'tasimu niin eeggama wa altaji'u niin irkadha. Billaahi Rabbii niin tikfama mina shayxaani rajiimi shayxaana darbamaa ta'e sanirraa. Yani almaxruudi min rahmatillah isa rahmata Rabbii irraa fageeyfame kan darbame sanirraa Rabbii niin tikfama jechuudha. Wa izaa qara'ata alqur'aana fasta'iz billaahi mina shayxaani rajiim je'ee Rabbiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii ajaje Qur'aana keessatti yeroo Qur'aana dubbisuu barbaadde. Wa izaa qara'ataan aratta alqira'ata yeroo qara'uu barbaadde jechuu eega qaraatee fixxe booda jechuu miti. Yeroo Qur'aana dubbisuu barbaadde fasta'iz billaahi Rabbiin tikfami mina shayxaani rajiimi shayxaana rahmata Rabbiirraa darbamaa ta'e san kan rahmata Rabbiirraa fageeffame sanirraa tikfame. Maaliif kun je'ame dhiiroo? Dhuguma isuma kanaa'u amma shayxaanni yoonii fi akkasitti Rabbitti irraa maganfatte malee yoonii fi Rabbiin tika godhattee akkasitti eegalte malee Qur'aanuma kana qalbii tee keessatti waan biraatti jijjiiruunis ni shakkama. Maaliif jennaan shayxaanni ilma namaa kana wajjiin ibaadaa hundatti wajji hirmaata laamma inni. Hattaa salaata keessatti illee itti dhufa shayxaanni. Maaliif waan silaa qara'u jirtu sanirraa qalbii tee gara biraatti daayivarti godhuuf. Akkasumammaafis salaatuma kanarraa qalbii tee fageessuudhaaf ni dhufa. Kuni beekamaadha. Kun akkuma amma dura arkamee jiru waan beekame. Kun hadiisa sahiha Bukaariidhaa keessatti himamee jira jechuudha. Shayxaanni jalqabumaa'u la'aquudanna lahum siraatakal mustaqiim jee Rabbiinu. Wallaahi jee kakate la'aquudanna niin taa'aafi kakatee kakuu wajjiin nunattii tawkiidaa la'aquudanna nunattiin dhumarra jirtu tan shaddaa yookiinis sagalee jabduu taate suni maal garsiisi dubbii gajjabeessuu garsiifti. Ilmaan Aadam kana niin taa'aafi siraatakal mustaqiim karaa kee kan sirrii san keessaan taa'aafi jee. Karaa jallinaa keessaan taa'an jenne jechuudha amma inni. Eessa bakki inni taa'u salaatuma keessa jira. Sadaquma ati kennat sana keessaan si dhufa. Masjiduma keessa sii taa'a. Iddoo biraan barbaadin. Shayxaana duraa deeme masjida dhufe jettee ammaaf shayxaanarraa Rabbitti maganfatuun irraanfatin jechuudha. Ikhlaasa qabaachuuf akkasumammaasis Qur'aanuma kanaa'u bifa biraatiin akka shayxaani sitti hin mul'ifne maal godhuu qabda duuba? A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuun barbaachisa jechaadha. Aduwwiin lamaatu jiraa jedhan. Aduwwiin takka tan zaahira ijaan sitti mul'attu tan immaasis ulee ta'e.